Adaraartu! Adaraartu! Mee bishaan wayii gannaa fidi. Kun ajjeesee mi badi. Hoodhu. Ati yeroo hundaa kaasteeteetiin nutti qofaatu kunoo otii ollee gurguratte birrii kiisii qabda mana yaalaa deemtu kaasteeteetiin nu qofaatu. Ati mee Kan dhibame du'eettuuf ati birrii kiisii kiyya arginaan akkana taataa birri maan kun kiisii kiyyaan dhuguufi ana qullubbii miima odooliin nadhee naa tumte an yoom abbaan daraartu akkamii dhaqee fayyee beeka an miima qullubbii kanneen naa tumte fayyaan jiru amma miima jiraatu mee naa tum. Asteettee dhibamuus yoo yaaree akkanatti. Ni rabbashime du'eeti yaa fuudhe. Uff, gurraamoon na fixe. Maaltu si hoosite? Maaraamoon ajjeese. Mee naa haqi badaa daraartu as keessa harka ganna qimee gannaa haqi. Albee hin jiru albee waan naa haqi iyyuu mee na ajjeese maaraamoon ladda gamana gamana kinoo. Gamana gadi gamana argite badaa daree ila gamana ila gamana ila gamana gamana dhageetti badi gurra gamana siin jedha gamana siin jedhaa hin jirru. Argite maal albee yoo argite albee saniin na uftaa. Akka. Mucaa sun amma mana kanatti hin gallee badaa daraartu. Hin gallee. Ati maal amma hin jiraan taffiin nu fixe nu mujaleen nu fixe hamsoola kanallee gabbaasile guddaa kanallee kan nurraa yaaftu hiikaadhaan kan nurraa gadi yaaftu ati maa isaan gootam. Bada gurbaa odoon akkana dhibameeti asirra dhiisu ati caatii kana amaa taa'aa akkana dhibamu caatii kana dhuguun tola bada gurbaa caatii kana dhiisuu dandeenyu. Maa mucaa qaxaree maa kinoo qarshii kiisii qabda mana hakimiin deemtu mucatu iyyuu mana hakimii si fida. Ofii birrii kiisii qabda kinoo otii gurguratte mana hakimiin deemtu maa mucaa kan mana hakimii si fida. Irra qaa'uu jalqabdee ati illee. Maal yoo qaaqaararee qarshii qabu kiisii qabdu mucatu iyyuu qarshii kiisii qaba. Ani isinii dhiisee yoo eegaatummaa akka irra qaattu an bakka isinii dhiisee. Ayi. Maraqqaan qarshiin xiqqoo adda lana ol xiqqoo ittiin mannu deemee ijoollee riyaa wajjin maraqqannaa kan yeroo xiqqoo wanuma gimmaa shaan bitadha. Adeem. Wanuma gimmaa shaan bitatu? Maal jedhaa daraartu mucaan ilaa ka argatte kasii goobse ka mucaan kun kanaaf situ irra kanaaf kasii dhufe ka odoo qoyme gurbaa waa si gaafadha odoo dhibamee mana kana ciisu ati birrii baalaatiif baalaa faraqee dhudhu as galtee haate gaafadha. Ilaa ka argattee mire birrii baalaa dhugu birrii araqee birrii baalaa nyaatu birrii araqee dhugu si gaafachuuf galee ilaalka. Amma mucaa odoo balaan tokko mana kanatti hin dhalatin hin beekna faana tanaan bayyinarraa deeman bayyinarraa deebsii hime balaan tokko odoo hin dhalatin bayyina michuudharraa. Salfatu birrii baalaadha birrii caatiin qabaadha. Anabbati lafa kanaan kaa daraartu ila akka daalooti duuba fiigee asii asii uree gamaan baasan baase. Ni baata baata hin baa hin baata moo baata baata lafa lafa kana sii ka'u. Si quubse kanaan mucaa maal si quubse amma kana kanaaf birrii birrii baalaatii fi birrii alaqee dhugu si gaafata agartee kana kan se waan reefa irra qaaxxee argatte moo hin arganne mooree likkii kan kee hammati. Ofii quubsitee mucaa. Ganaa lakkana hudhee gadhe si keessaa baasee birrii si harkaa fudhata. Waanuma sirra qaxxee fuun. Maal jedha abbaan Daraartu? Mallaqa qabda du'aa inni kuusiftaa. Maal eessa jira? Eessa jira? Abbaa jiraatu malee jira saalan baasuudhaan duraan. Hin jiru. Jala isaatti maxxa. Maxxa. Hoo meeqa dabboo? Barbaadna warna tokko maxxa. Egerta. Maa badde sama maal argatte? Eessa dhufar tarem? Xixiqqoo tokko qabadhee wanti qabu maraqqanii maraqqanii. Maa fuulluun beeksisa nama mirqaana fakkaata. Suwaasii keessa na seessa. Ati guyyarraa qabaatan torbeetiin qabaane badabba. Ati guyyarraa qabaatan torbeetiin qabaane. Kanatti. Jarii namarraa fuudhee dhabee beektee. Kun bosona jalatti inni hir'ee. Jarii gaafadhe jarii illee hin qabdu jarii illee hin qabdu. Qabsee achi na baase. Yaa Daraartu ila gara gadii kana ati beekin yaaban gara gadii kana ila gara mirgaa kanarratti gara mirgaa. Bakka amma gaadhiis hin gaadhiisan. Ansoolaadhaan siin jedhaftee? Afeekinnati. Likkii gootee akka inni dhiiga dhiiga isaa dhuguu qaba inni aduun kunis. Yamaar. Fadiyaan inni dawwala. Hello. Hello. Galladhiisaa. Nagaa. Nageenyi kee abadu baran. Nageenyi kee abadu. Yaa. Takkaa yoomaa miti hin galu. Amma ka gootu mucaa keessan tokko qabneet akka badaa jira yoo nafsi isaa irra baasuu birrii galcha dadafaa birrii akka birrii 100,000. Bado ijoollee tiyya baganaa qabdanii birrii meeqa isinii erga? 100,000 bichaa galcha bakka 100,000 amma gad lakkifna. 100,000? Yookiin ammoo irraa murra morma isaa sa'aatii kanatti. Gosh gosh bado ijoollee tiyya baganaa qabdanii anuuyyuu waa inni na godhee na gube guddaa. Bado ijoollee tiyya hoo dandeettan asii ol irraa baasa. Qabanaa fi daanaa isin badhaasa. An boolla qotee awwaaladhee sabbaraa sinnaa fi daanaa isin badhaasa. Waa'ee na gubee guddaa bado ijoollee tiyya. Ani mucaa kiyya qabdanii birrii isin erguu miti. Odoo sana ajjeeftan iyyuu an birrii isinii kenna. Maal abbaa Daraartu maal jedhan? Maal beekaa maali maa mucaan kiyya mana caatii ijoollee godinaa olii ol na dawwalchiise na qabani birrii na ergaa jedhee na iyyamuun ni beekaa maana afoo dhiisee duubaan naa gala. Maal goota beekan malu? A'uuzu bil jibbaante. Maal jedha? Irraa mura achumatti morma bichaan argaa. Irraa mura jedha? Morma irraa Morma bichaan argaa kaan irraa mura. Anuu awwaaladhee sabbaradhaadhaan ta'es. Hattuu kaa isaa isaa godhe malee akkanaan hin dhiibbatan. Isin bira taa'ee waan kana ne. Biroo. Waan biraa fidi baakii dhiisi sisteema biraa fidi. Wanni naa godha ishee. Wadamaa fi isiin beeka akka ofiitti nama duubaa na ergite. Abbaa Darii ana shawwadamaa feeta. Nama akkanaa kanneen. Abbaan kan kee duraan diitii mana irra deemee afuufasanii meeshaa sun. Mana jira hundi tokkochi isaa ta'u facaan. Hin jiraa miti. Baanna afuufa saffaa sin jedhaa. Maaffaa hunduu uffanni gaa'onni haga haga maaksituu hundi jira. Akki naa gootu. Booda keessa waa dhiisi. Hin ta'u dhiisi amma na amma naa dhufee. Hiikaa sanii naa fuutaati. Abbaan atta fuun abboo. Hiikaa sanii naa fuutee hiikaa sanii naa fuutee uffata sanii uffannee ani hoggana diitii uffatu fakkaadha. Eeshi. San booda waa hojjedhana siimaa hin dubbatin. Tolee. Goota kana bicha na goota abboo ati nu faanaan deemtu? Gagama. Meeshaan ana sii fuudhu meeshaan mana kana jira jalqisate. Bada hadaraatu laal hiyyallee odoo akkana akka baratuuti jabaatee akkana hojjetaa mootummaa ta'a. Jedhiseetuma kun durriyyee ta'e maa jedhiseetuma caatii haraqee kan ofi oofaa inni waas nu sarma maraatti mucaa. Amma onnoo godhe. Waan takkatti akka nan bise. Dhiisi harkaa lukaan deemaa kana dhiisi. Harkaa lukaan dhaabata. Takkatti waa as jedhe waan mana keessatti hunda ishee sabasabdee fuutee baataaf. Eegalee? Fuutee? Harkaa lukaan mana keessa deemee limmoo limmoo namni sumna. Nam beeku ni garuu as. Beeku waa takka. Takka karaa tokko hin beeku. Abbaa keetiin mangisti hin beeku. Waan caqqa muqee geenye itti afaan hin beeku. Afuuf jedhe waa hunda afuuf taatee afuufee na afuuf dhiftee qoricha afuufee na. Ati jarri tunni eessaa dhufte? Jara diidiitti afuufsanii. Hojjetaa mootummaa ta'uu na dhufe. Nagaa galtanii? Naguma. Akkam jirtan? Fayyaa. Fayyaa. Nagaa. Taa taa akkam jirtan? Naguma. Asi hojjettoota mootummaati. Tibba kana maa'ii kana dhibee wayii dhufe baadiyyaa baadiyyaa keessa wanti nama nyaatu wanta akka taffii tukaana balbalaa muuyalee kanneentu dhufee mana keessa waa afuufuu enna. Kana amma akka meeshaa keessa mana ol nu dachaaftan meeshaa hundaa uffata uffata ofirraa qabdan kootii ta'ee wanta hundaa sila amma isin nama guddaa waan taataniif malee aga paantii isin dhaabisnee uffata surree keessan kootii keessa achi nu baaftanii amma surree isinitti haafu kootii makana bittaa baastanii mana nu geettanii maayii kana waan badaa dhufeedhani amma akka malee wanti nama nyaatu hin jiru mana kana keessa. Mata mucaan. Dugda kiyya kana osoo na laalte. Madama fakkaataa diraartu guyya guyyaan naa hodhe amma hodhe ganamaati moo hodhe himata hodhe rakkoo hin qabu amma mana baafadhee isin dhufa. Kana nagartani raammoo raammoon bakka raammoon kun akkana amma kana kun amma rakkoon amma tana kana akkuma afuufnee geessineen raammoo muuyalee taffii tukaana balbalaa ta'e amma tana du'ee dhuma wanta akkatti mana kanatti hin hafu kana maal gaafattan. Akkasii. Kana rakkoo hin qabu. Ashii bakka asii baafadhe. Kanneen maal akka gayyaaftan uffata. Fedhanii waan dhufinaa aduu haa gubu gayyaafne. Akkasii bareeda. Amma mee uffata kanneen mana keessan nu baafadha shaamisi mabichaan ta'a. Odoo yoo danda'e maallaqa irratti illee vaayirasii yoo dhufe maallaqa illee odoo manuma keessanii rakkoo hin qabu. Ashii bakka. Dhaqaa isinillee shaarbii kana mana ofirra mana kaa'adha. Ayi. Kino baafannee geessinee mana dhaabuuf akka. Geessitanii? Inni kootii kootii ofirraa baaftanii as galtan. Kootii mana. Maal mara keettanii? Kootii mara. Daqiiqaa shan bicha ammoo geessa. Shilluqa. Waan mana keessa jiru hunda takkatti hin hambisine fi Nadhii harka loonuu. baay'ee jiraame taffiin nama nyaata. Harkaan afuufee ammoo geessa. Dhaqaa dhaqaa. Rakkoon qabu ta'a ta'a waan gootan godha akka. Mana jala sittanii teettan xiqqoo qoricha kana ofirraa qaba xiqqoo luka keessan xiqqoo ta'a rakkoon qabu ta'a. Barmutaan dhibeen kun eessaa dhufe? Dhibeen kun Eeshiyaa, Awurooppaa, Ameerikaa kana keessaa nu as dhufa maal. Ameerikaan kan keessa illee jira? Jira dhibeen kun bakka achi dhufe dhani amma achi achi. Biyya dhabame iyyuu qabachuuf. Maal isa dhibeen kun bakka dhabame hin qabu. Nu fidee maal maqaan? Amma amma mucaan afuufee ba'a kana yoo takka dhiphatina amma sana geessa mucaallee. Ishee rakkoon qabu bakka. Mucaa tokko fakkaata. Akkasii. Maal namni addunyaa kana irra nama 77 waanuma 88 ol fakkaatadha maal beeka. Akkas ta'uun oolchanii tolfatani maal hojjetu mucaan keessu. Hin beeku. Maraattummaa illee hin dhiisaa nama rakkoon qabu. Tulluqaa gara harka bit gara harka bitaatti wantoota baay'ee jira achi keessa illee waan gara garaa ilaali kolbatti fuudhe ishii wanta wanta akkatti hin hambisin biiffee illee biiffee ka jala jiru biiffee jiru illee. Biiffeen hin dabalu biiffee dhiisu. Biiffeen hin dabalu biiffee dhiisu. Biiffee dhiisi biiffee wannu biraa fuudh afuu wannu biraa fuudh. Nadhii isin hambisu takkitti illee raammoon dhumuu qaba bara. Hin beekaa mana keessan akkanumatti Cittee fi raammoo bara. kaattan meeshaa bakka taftiin baattu akkanumatti ilaalee hin beeka rakkoon qabu kana iddoo durallee seenuudhaan hin beeka mana keessa akkanumatti hin beeka. Daddafi kaa daddafi harka budde harkaaf lukaan deemi attee. Dhufee dhufee geessa harkaa lukaa afuufaara maa faxaanyi. Ollaan keessan gamanaa kunillee hin jiraami. Ollaa warra ollaa kanneen dhaqee meeshaa mana ol daddachaa saadhee isaanii dhaqee himaa. Isin immoo hagan afuufee geessee asii barri kana banatee deemu. Asiillee kaatanii gara mana kanaa ol hin seenina. Tokko. Qorichi immoo afuufne qoricha badaa wayiiti. Qorichi kun isin miidhuu danda'a. Cadhisaatuma asuma taa'a. Haga mucaa asii afuufee gabba'u. Daftarii ol seentan. Asuma taa'a eega'a. Yoo mucaan gabba'e mucaa isin himaa. Akkas goota. Buna nuddani buna illee isin hin dhaabne sidhaa. Rakkoo qabu galatooma. Homaa rakkoon qabu taa'a isin ka'ina asii haga hin nonne. Deemi. Deema. Mee waan biraa mee maallaqa fuutee qarshii fuutee. Fuudhee. Mee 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 qabu. Baay'ee fide. Maatu buttee kana maatu buttee kana maatu. Maa suuta limmoo nambisin naan jenne. Fakkaata. Qarshii mee qabu. Har'uun lakkuun baay'ee lakkuun. Amma onnoo godhe. Namichi akkanatti hin baanname. Akkanatti hin beekan. Anaa bira dhaqee ijoollee reebsi dawwaltee qarshii si gaafatti san uffata narraa mulqatee. Uffatan baafatta jira. Uffata narraa mulqatee kan kana naa kennanii galee saniifidhaan. Akkanatti hin beekan ishee saniif toleemi. Atamma kanneen kanneen booda amma du'aa wajjin godhadhu uffata kanneen qabii deemi namni. Badii adaraan mucaan maa daddabee gabbatu jira. Moo qalamii manarraa kutootanii itti fuufan. Mee dhaqee mee dhaqee. Mara deemaa namichi warra asumataa akka haga mucaan geessu asumataa hin jenne. Haa ofuma qabbaeetti nutti himu malee. Badii badii mucaan maal ta'e dhugumaan tumamee Badii galee. Mucaan maa qullaa nu galee dhugumaan tumamoo. Maal abbii kana muudaan waan aarteet? Maal maal fi godhanii kana muudaan waan aarte? Maal taate? Maan ajjeesaa jiran odoo ajjeesanii illee taate ana jettee mallaqa qarshii baasuu hedduu? Maal kana muudaan maal maal biyya maa yoo yoo qama illee caatii maqame malee waa marsii qama'e yoo dhugallee biirama dhugaame yookiin raqame dhuge maa akkana goota. Shawaduu fi ati durriyyee hojii mana caatii fi hojii ooltu nadda waltii nama akkasii kana jechuudha. 80 magaalaa xiqqoo fidee nama akkasii kanneen 80 gurguruu hin danda'an. Garuu abbii ati araada beektan maaliif araada jedhika? Maaliif araada? Odoo nama garii ta'e bade mucaa kiyyaa bade mucaa kiyyaa amma tana birrii 500,000 kan qabadhee isin dhufaa amma tana dhufaa birrii ati jechuudha. Akkas jechuun kan kee na oolche odoo ati birrii 500,000 illee fiddee anallee ajjeesan yookiis illee ajjeesan maaliif 500,000 nurraa fudhate mucaa sun jedhanii waa himamuuf 500,000 irraa fudhannee sillee ajjeesan anallee ajjeesan an beekte saniif dhageettee ati warree dawwalan. Dhagee bira jiraami maa. Laal amma kana garuu dhugumaan uffata narraa baasanii uffata dura deemee shaamishee ofirra bira isaa ofirraa baa quncaa kana na galchan. Abbaan kan keetu banaan jedhee akka odoo abbaan keenya jibbuu baate jarri sun kan nan dhiiftu. Barri maa akkana inni gaccifee Jenne jara didii takkiin tuma mana fuufan. Warra didiitti? Warra didiitti maal godha dhufte? Maaliif qoricha fuufuu dhufte? Warra abbaa jabal warra abbaa faaxee galama kana subii dhuftee galama sa'aatii 12 jechuudha. Waa afuufneettee kaan kaan birrii mana dhaqxee keessaa guuratte. Kaan televezyiinii guuratte. Jara sanniin taanaan isin galaafatte warri didiitti dhugaatii miti jarri. Bada mucaanan edaasii salphanne maarree qootii iddoo ofirraa yaasaa mana shaarbii iddoo ofirraa baasee ittiin adaartu ni illee. Badee abbaa daraartu abbaa kiyya Meeqa shawadhaa. mana jechiidhaan. Imala jiraattunis bakka hattuu hattuu salee hawwaan beekuuf yoo daabbii. Ati gisee hundaa siif Bakka deebi'ee illee fudhatame. 280 akka miila gurguruu dandeette isin 280 akka gurgurtan jarru dhuftas ishee wanti abbaa daraartu. Bee barrii balaa bee barrii ballee laallaa kootta. Maal amma osoo dhufaa seetanii yoo ta'an hin jirtu jenna. Hin jirtu nama abbaa. Badee birriin kiyya hin jiru. Akkamitti see akkamii akkamii akkamitti gongortanii? Abbeen isin dhuba himee bee abbaa abbii bee jarri bar. Bee balaa waan biizni akkana. Bootee kootii keessan keessatti illee nama mudhisaa kootii kootii illee si nyaata. Duraan kootii afuufanii hin beektani. Jarri nama meeqa beektani odoo argitanii? Nama lama. Nama lama isaa? Ee nama lama. Akkam jedhan odoo arga gisee biraa? Tokko maaskii uffatee tokko diimaa maaskii uffatee tokko inni baambeexaa adii tokko uffatee deema. Tokko sima fakkaataa iyyuu mucaa kiyya fakkaatan jennaani. Sima naxa. Uummata addunyaa kana nama 88 ol fakkaata naan jedhe. Waan namni wal fakkaatuu danda'a. Maal godhaa hojii akkana hojjedha odoo argatte iyyuu hojjedha. Amma hin argitan. Jarri makiina manaatiin deema ani an kanaaf muddame odoo sana odoo. Salphanne salphanne maa meeshaa takkitti mana nu